sagalee takka fayyadamtu sagalee san qubee takka irratti hagam dheereessuu qabdaa qubee taan irratti hagam dheereessitaa qubee tanarra yoo hagam dheereessite qubee tan irratti hagam dheereessuu qabda waan jedhu qorannoo beekumsi kun qoraturraa takka talammaffaa isii tanaa jedha abbaan kitaaba kanaa. وهذان المبحثان qorannooleen lamaan kun jedha qorannoon amma asii olitti dubbanne kun takka wal dadhabbii sagaleetii fi eessatti akka wal dhabdu ka qoratu lammaffaa immoo sagaleen hagam dheerachuu qabdii fi eessa gabaabbachuu qabdi waan jedhu jechuudha. Qorannoon lamaan tun yataqaaxacaanii ay yashtarikaani jechuudha. Mushtarikaani maca cilmi tajwiidi wal galan cilmii tajwiidaatii waliini wal galanii bakkatti wal galan qabanii jechuudha cilmii tajwiidaatii wajjin. Tanaafi cilmii isii tanarraa isii lamaan tana fudhate jechuudha. Qorannoolee isii tabiraatis ni jirti tana irraa fudhate jechuudha. Amma xabaqaatu sawtiyya ammoo tan jalqabaatanii fi sadarkaalee sagaleedhaa bakka isiin itti wal dadhabdu yookaan jijjiiramtu jenne sun qur'aana keessa fayyadamuu takkaahuu qur'aanaan qara'uu murtiin isii maali ka jedhu wajjin wal qabsiisnee falaa maanica dhorgaa hin qabu min an yantaqila alqaari'u dabruurraa tarkaanfachuurraa qaari'ul qur'aanii namichi qur'aana qara'u tarkaanfachuurraa dhorgaa hin qabu min xabaqatin ilaa ukhraa gara sadarkaa sagalee takkarraa gara sadarkaa sagalee biraatti jijjiirrachuun tarkaanfachuun dhorgaa hin qabu yeroo tam idaa kaana dhaalika min harfin ilaa harf yeroo hoggaa sagalee jijjiirrachuu barbaade san qubee takkarraa gara qubee takkaatti hogguu dabru yoo ka jijjiiratu taate san rakkoo hin qabu humaan qabu jedha. San jijjiiruun san qubee takkarraa gama qubee biraatti tarkaanfatu sagalee jijjiiruu san fayyadamuun rakkoo hin qabu jedha. Wa ammaa dimna alharfi alwaahid ammoo harfuma takka keessatti yookaan qubuma takka keessatti sagalee jijjiiruun hoo xabaqaa sawtii mukhtalifaa san fayyadamuun hoo murtiin sii maali jennaan akka ka xuruufi almaddi walgunnaati jedha. Qubeen takkitti amma jirtun takka fakkeenyaaf qubee maddiidhaa ni dheeratti akka qubee gunnaa isiin hanga dheerattu qabdi qubee maddiitii fi gunnaa tana fa'aadha suni isii tana keessatti qubee takka keessatti sagalee dheereessuu fayyadamuun maali sagalee jijjiiruu fayyadamuun san murtiin isii maali quraana keessatti فعلى القارئ namicha quraana qaroora dirqamata an yaltazima qabatuun fil waaxidi minha sadarkaalee sagaleedhaa san takka qubee keessatti sagalee takka qabatuun isarra dirqama tahaa jedha. بطبقة صدركا صوتية واحدة صدركا سجليدا إرى تككبته إرتي أوفون دركما إسرتها جيجيرو سنفيدمو هنكبو قبيتك خيستيجا فكينياف yoo qubeen ta gunnaa qabdu taate sababa isiin gunnaa qabaatteen sagalee jijjiiruu fayyadamuu qubee yoo ta maddii qabdu taate sababa isiin maddii qabaattee dheeratteef dheerina isaa kana fayyadamee qubee kana keessatti sagalee jijjiiruun qubuma takka keessatti hin tahu sagalee takkaan hoggaa eegale xumuruma qabaa takkattiisanii yaa ayyuhannaas yaa ayyu hanga yaa jiru kana guututti sagaluma takkaan ofu qabaa jechuudha. Akkasuma ammaas عما يتساء hoggaa gunnaa taates عما يتساءلون akka kanatti deemuu qaba jechuudha sagaluma takka qofa irratti jiraate. لأن الإخلال بذلك qaawa dhaqqabsiisuudhaatiitu sanitti qubee takka keessatti sagalee jijjiiruu san irratti qaawa dhaqqabsiisuudhaatiitu yuqaxxicu alharfa ciccira jee qubee ilaa xuruufin cadiida gara qubeelee hedduudhaatti isii cicciraa. Kanaafi sagaluma takka qofaan oofi jechuu siif hayyamamaa jaa qaraatii quraanaa keessatti. Waqad naha al-a'immatu an dhaalika dureeleen sagalee tana hoggaa gunnaa fi maddii irratti dhufte cicciruu yookaan jijjiiruu sanirraa dhorganiiti jiranii jedha. Isiin lammaffaadhaa madaala taxwiilul kan taxwiila jenneen san jechuudha. Azminatu taxwiil kan jenneen san madaala dheerinsaa jechuu hagam takka dheeratti kanii fi qorannoo muuziqaa sanii wajjin wal qabate. Wa ammaa taxwiilul muduudi wal gunan ammoo madaallii dheereessuudhaa kan maddiitii fi gunnaadhaa keessatti hoo hagam dheereessinaa kan jedhu فعلى القارئ نمتش قرآن قرر الدركمتها أن يلتزم بالموازين ميزان مدالا قبته تسر الدركمته التي ذكرها الأئمة مدالا سنكم جنان isii dubbate je dureeleen allatii dhakaraha al-a'immatu al-qurraa dureeleen warra qurraa'aa kan isii dubbate san fi dhaalika maddii fi gunnaa keessatti hagana harkifamuu qaban je'ee kan dureelee warra agartee qurraa'aa dubbatee lafa kaahe san qabatee sanirratti oofuutu isarraa barbaachisaa. Namichi quraana qara'u kanarraa achi bahee gara agartee sadarkaalee warri muuziqaa yookaan warri wallee lafa kaayyate yoo akkana gootee irra bareeddi sagaleen yoo akkas gootee irra bareeddi yoo tana hanganarra dabalte irra bareechita yoo ammoo bakka kanatti irra gabaabsitee daftee hafuura kee qusachuudhaaf bira dabarte irra sii gaarii irra sagaleen tee miidhaydi ji'ee kan warri wallee lafa kaahisan lafa dhiiseetuma waan qurraa'onni dureelee warra qurraa'aa maddii haga kana harkista maddii abaluu haga kana harkista gunnaa abaluu haga kana harkista ji'ee lafa kaahisan qabxuutu isarra jiraa jedha. فإن أخل يقاوس بها إيه مدي في غناتنا يوخ قاوس تاتي مقدما درسا هالتهين الحكم الموسيقية مرتي ور موسيقى لفخاية تنا درسا هالتهين عليها جتون وان ور أغرتي قراءة لفخاه سنر درسي جتون وان ور قراءة هغن هركسو قبد مدي داف غناف جئ لفخاه سن درسي يوخن warra wallee kana hordofee sagalee isaa ta quraanaa akkas godhu taate afima ni dili'aawaa jedha. Kanaafuu hoggaa qur'aana qaraatu warra agartee taa'ee bakka silaa hoggaanii fi bakka akka wantaafaa fayyadamu bakka akka agartee haflaafaa bakka namni hedduu walitti qabamifatti maayikii fudhatee hafuura tokkoon aayata hedduu qara'uufa siigalee sababa sanitti hafuura tokkooniin aayata hedduu yookaahuu ayata tokko dheeraa qara'ee fixe jechuudhaaf maashaa Allah qofa argachuuf takkaahuu agarsiifannaafaadhaaf yookaan immoo ittiin faarfamuu qofaaf waan godhu san san jala laaltee san hordofuu hin qabdu jechuudha. Maaliif jennaan suni akkaataa itti qur'aanni dhufee miti akkaataa lahnii muuziqaa kana jala deemu jira malee lahnii qur'aanni ittiin warri qurraa'aa gad dhufe jala hin deemu. Maaliif osuma ati agartuu hafuura tokkoon fixuudhaaf jecha bakka maddii dheerettufaa gabaabsuudha mala qubee silaa hafuura irraa fudhattu ammoo qubee biraafatti gaafa jijjiiruutu jira. Qubee ammoo silaa yoo dheereyse sagalee hafuura jalaa fudhattu ammaas gabaabsee faa bira dabra. Takkaahuu ammoo ni miidheeysa sagaleelee adda addaatiin itti nannaqee yadaloo dabalee bareecha jechuudhaan maddii gabaabduufaa dheereysee daangaa baasuu mala. Ammoo hin jiru malmaana maddii godhutu mul'ata kun cuftinuu waanii fi agartee nama dileessuu jechuudha sirrii miti jechuudha. Maaliif jennaan namichi kun murtii warri qurraa'aa waan hagi isiin harkifamtu maddii fi qunnaa keessa lafa kaayan lafa dhiiseeti warra wallee sadarkaa isiin itti miidhaytu kan muuziqaa san jala hordofe waan ta'eef jecha dilaawaadha tahaa jechuudha. Kanaaf san jala hordofu osoo hin taane qur'aana akkuma itti agartee warri qurraa'a lafa kaaye keessanitti qara'uudha qabdaa jechuu sagaleedhaanis harkisaanis jechuudha. وقد أمرنا جابان كتابة dhugaa nuti ni ajajamne بقراءة القرآن الكريم قراتي قرآنا خنا قرأودتي أججمني بلحون العرب لحني عربات قرأودتي أججمني وأصواتها أما اللي سجلوا ما عربات قرأودتي أججمني سجلين عرباتي في لحن عربات سنتمي جنان وهو القراءة بالطبع والسليقة uumama akkuma aadaatti akkuma itti haasahutti akkuma xabi'aasaatti kaniifi qara'amu jechuudha. Akkuma xabi'aa namaatti jechuudha. Kamaa jubilu alayhi akkuma irratti uumaman. Xabi'aan nama garii laafinti irratti uumamte. Hoggaanii fi haasawus haasawuma isaa keessattuu hoggaa fayyadamu haasawaas laafaa fayyadama. Hoggaa qur'aana qara'uus akkuma sanitti jechuudha. Hoggaa qur'aana qara'u laafinnuma isaa saniin oofa waan silaa agartee tajwiidaa daleessiseetuma oofa. Qur'aana kana hoggaa oofaa dhufe yoo aayata jannataa irra qara'uus laafinuma isaa waanii fi amala isaa ta'e jecha akkasumatti oofa yoo kanii fi agartee waan jannataa dubbatus waan ibiddaa dubbatus akkasumatti oofaa jechuudha xabii'aa isaati waan ta'eef jecha. Takkaafuu ammoo namichi nama agartee uumamaan gammadaadhaa nama bashannanaa bashaashaati uumama isaatiin karaa irratti uume qur'aana tajwiidii eeggateetuma waan irraa tolfatu takkaafuu laafinaa fi yaaddoo fi takkaafuu gallalla kanii fi agartee akka nama agartee laafintitti dhufuu godhuu osoo hin tahin uumamuma isaatitti hoggaa qur'aana qaru waan uumamni isaa bashaasha nama bashannanaa nama sagaleen isaa jabduu taheef jecha hoggaa qur'aana qara'us akkasumatti oofaa jechuudha. Sadarkaa sagalee kanaan eeggadha jeetar takka akkana qaqqabee takka ol qabee takka maarree godheetiin farqa takka akkasitti akka ol kaasee gakkaasee maarree godhe kana kana godhuu osoo hin tahin akkuma aadaa isaa ka irratti uumame kan xabiicaa isaa sanitti oofuudha qaba. Xabiicaan isaa nama jajjabaa taanaan akkasumatti tajwiida eeggatee jechuudha. Hukmii tajwiida eeggatee. Xabiicaan isaa nama laafaa taanis akkasumatti oofuudha qaba. Waanii fi hukmii muuziqaa tanaatiitu aadaa ifii jala si oofa jechuudha. Nama wallee baasu faa yoo kalaaltu taate wallee tana xabiyaan isaa kanii fi inni laafaasiti jajjabduu tana faa baasa. Xabiyaa isaa osoo hin tahin sun waan walleen itti ajajju jechuudha. Takkaahuu ammoo dhugaa wallee takka fayyadamu yadaloo afurfaa gosa adda addaa fayyadama. Waanii fi walleen san itti ajajje bar beekumsa isiitii sani jechuudha. Garuu Qur'aanni Rabbii akkuma aadaa keetiitti akkuma uumama keetiitti sagaluma Rabbiin sii kanne tana bareeffattee Qur'aana tajwiida hukmii tajwiidaa kan warri qurraa'a lafa kaahee irratti oofuudhaatu sirraa barbaachisaa jedha. Waan agartee hukmii qiraatii Qur'aanaa lahnii yookaan lahnii muuziqaatiin qara'uu jiru kana bal'inaan hubatuudhaaf walittawassuci fi haadha bal'inaan waa'ee tibbii tanaa tan hubatuudhaaf yurjacu ni deebi'ama ilaa kitaabii abbaan kitaaba kanaa abbaan tajwiidul musawwar jechuudha. Gara kitaaba kiyyaatti deebi'ama albayaan lixukmi qiraa'ati alqur'aani alkariim bil alhaan kitaaba jedhu deebiteeti bal'inaan achirraa argattaa achi keessatti hubachuu daran dandeessaa jedha. Kana kanumaan irraa baanaa mata duree itti aanu dabarra. Mata dureen itti aanu maal jedha? Sur'aatu tilaawa saffisoota qaraatiidhaa jedha. Qaraatiin tun saffisa ittiin nu geesse qabdi. Hagam takka kanii fi agartee waggaa qaraatoo akkamitti ooftaa madaala kamirratti ooftaa jiru jechuudha. Litilaawatil Qur'aanil Kariimi qaraatii Qur'aanaa kanaaf salaasu sur'aatiin saffisoota sadihiitu tahaadhaa jedhe. Litilaawatil Qur'aanil Kariimi qaraatii Qur'aana collee kanaatiif salaasu sur'aatiin saffisoota sadihiitu isaaf tahaadhaa jedha. Hiya isiin sadeen sun tokkoffaan at-tahqiiqu tahqiiqa jedhama. Kan tokkoffaadhaa tahqiiqa jedhama. Tahqiiqa jechuun maal jechu? Huwa al-butu'u fi tilaawa. Huwa al-butu'u fi tilaawa. Qaraatii keessatti suuta oofuudha. Min ghayri tamxiixin. Daangaa bahuudhaan maletti. Suuta oofuu kana keessatti osoo daangaa hin baane harkisa daangaa bahe osoo hin dhufne qaraatii suuta jechuudha. Suuta oofuu keessa yoo daangaa baate akka nama machaa'ee haasa'u hoggaa haasa'u waliin dhawaa suuta akkana godhuu san jechuudha. Suuta tirachaa oofuu akkas taha jechuudha. Kanaaf akkasi Qur'aana qara'uun sirrii miti. Maaliif Qur'aana akkuma ammaa asii olitti dubbannee dabarsinee akkuma aadaa haasawa keetiitti oofuudha qabdaa jechuudha. Haasawa kana yeroo garii ni saffista, yeroo garii giddugalatti oofta, yeroo garii ammoo suuta haasawita. Jechuun qaraatiinis akkuma sanitti qara'uu qabda malee suuta kana guu qaraatu akka nama agartee daangaa bahee waa agartee fudhateetti oofuu hin qabdu jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkanuma qarawwatu barbaachisaa jechuu kana bira chukuchisuun hin ta'u jechuudha. Lammaffaan ammoo saffisoota madaala qaraatii sanirraa kan lammaffaadha at-tadwiiru tadwiiraa jedha. Tadwiira jechuun maal jechuu? Huwa at-tawassutu fi sur'ati tilaawa. Jiddugalatti oofuudha saffisa qaraatii teetii keessatti jiddugalatti qara'uudha. Irra guddaan namaa irra hedduun namaa warri namni Qur'aana qara'u irra hedduun isaa tawassuta kanatti oofaa jechuudha. Sadaffaan al-hadr. Qaraatiin sadaffaan saffisni isiidha hadriidha. Hadri jechuun maali? Huwa as-sur'atu fi tilaawa. Qaraatii keessatti jarjarsuudha. Qaraatii keessatti jarjarsuudha. Min ghayri damjin lil huruuf. Osoo huruufa wal keessa hin neenetti. Damji jechuun idkhaalul harfi fi harfin aakhar jechuudha. Qubee takka qubee biraa keessa naqu. Osoo qubee qubee walitti hin laayine kallattumaan saffisa bareedaa ka adda baaftee qubee hunda haqa isii kanitee fi ooftu oofuu qabdaa jechuudha. Walitti dhoytee immoo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين waan takka kanii fi adda bahe hin beekamu jechuudha. Qubee walitti sesseentee jirti. Haqni isiitiis hin guutamne taha. Saffisattiin qara'u jira hadrii jettee kana diliilfattee qaraatii ta'e qubee walitti haala laayitiin oofuu hin qabdu jechuudha. Wayacummu ni hammata الثلاثة الثلاثة سدين سي أولي الدبر خانة تحقيقاس تدويراس حدريداس نهمة ولقبة مصطلح الترتيل ترتيل جتني في أغرتي وخني في ربي سبحانه وتعالى قرآن ساقي ستي ورتل القرآن ترتيلا جتشو دبة قرآن خنا ترتيلا قرأو ترتيلا قرأ جي دبة سن جتش ترتيل جاء سن مصطلحني ترتيل جتشو راسن isii tana sadeenuu if keessatti hammataa jedha. Li'annahu tartiila jechuu kanaatu hiikkaan isaa jedha. Tajwiidul xuruufi wa macrifatul wuquufi. Tartiila jechuun tajwiidul xuruufi qubeelee bareeffatuudha. Wa macrifatul wuquufi ammallee waqfiilee beekuudha jedha. Iddoolee qur'aanni kun itti dhaabbatu hoggaa dhaabde ma'anaan guutamtu beekuudha. Kanaaf jecha isiin tun sadeenuu tartiila kana keessaa hin baatu jechuudha. Qaraatiin teetun tahqiiqaan qaraatu, tadwiiraan qaraatu, hadriin qaraatu, tartiilaan qara'uu san jalaa hin baatu jedha. Kitaaba gariitu saffisoota qaraatii kana afur godhu jira. Tahqiiqaa fi tadwiiraa fi hadriidhaa tartiila jedhee ta'irra gaariidhaa ta'irra bareedduudhaa kitaaba warra zamana boodaatti jaan abbaan kitaaba kanaa. Ta'irra bareedduudhaa tartiilaa maaliif jennaan quraana rabbiitiitu warattilli qur'aana tartiilaa jedha. Kanaaf saniitu irra bareedduudhaa jedha. Garuu akkasii miti jaa kitaaba abbaan kitaaba kanaa. Maal jechuudha tartiila jechuun isii tana sadeenuu walitti ni qabatti. Hiikkaan isii qubee bareechuu fi bakka itti waqfiin jirtu waqfiilee beekuudha waan ta'eef jecha tartiila jechuun isii tana sadeenuu walitti qabataa jedha. Walaa ghinaa durummaan hin jirtu. Liqaarii qur'aanii namicha qur'aana qara'uuf hafiinsi hin jiru durummaan isaaf hin jiru. Maal ta'urraa isaaf durummaan hin jirre an tartiili tartiilatti qur'aana qara'urra isaaf hafiinsi hin jiru mahmaa kaanat sur'atu qiraa'atihi waan feete haa taatu saffisni qaraatii isaa mahmaa kaanat waan feete haa taatu sur'atu qiraa'atihi saffisni qaraatii isaa tafeete haa taatu hadrii haa taatu tadwiira haa taatu tahqiiqas haa taatu tartiilatti oofurraa isaaf durummaan hin jirtu maaliif jennaan qubee bareechuu fi bakka itti dhaaban beekuudha waan taateef jecha tartiila jechuun isii tana sadeenuu walitti qabata waan ta'eef. Kanaaf gaarraan tana wanni nuti baranne insha Allah barnoota keenya kan tajwiidaa juz'ii tokkoffaa kitaaba tajwiidul musawwar mata duree lamaan irraan tana baranne asumarratti raawwanna. Agaa darsii itti aantu walitti dachaanuu irraaf asumarra bullaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.